Duratti illee wal gaafana niin dubbadhaan. Niin dubbadha yeroo kamilleen. Rabbi duratti illee wal gaafatu teen. እኛ ችግር የለብንም an personally ilmi dhiiraa tokko lama fuudhuu sadi fuudhuu maalii kanarra rakkoon qabu garuu saniin sababatee wanni dubartoota keenyarra gahaa jiru akka nuti diin kana keessaa baanuuf sababa namni tahaa jiru ilma dhiiraa isiniidha. Isinii galee ilmi dhiiraa yoo diqaalaa namatti hin dhalchin diqaalaan ofiin dhalatu hin jiru. Dubartiin ufitti ulfeessitee diqaalaa dhaltu hin jirtu. Dubartii mataan addachi እኛ ተሸካሚ ስለሆን ነው። qalbiin teenna bar hir'uudha. Hir'uudha. That's it. እኔ ይሄንን በ confidence nuti qalbii laaf duuba እናንተ ያልሰጣችሁን እኛ ከየት ነው ያመጣነው? natti himame ከየት ነው ያመጣነው? Eessaa fuune nuti eessaa finne? Ufii kennaa ufitti wanni goone ufii kennaa waan wayii ufitti finne bakka dubartiin baalageedha. Eenyu baala isee dubartii yoo dhiira hin ta'in yoo isin nun janajjaniin shayxaana dhufee nu janajjana. Yoo isin silkiin irratti hin bilbiliin shayxaana dhufee narra bilbile maan gorsine ilma dhiiraa? Maa akka inni waan wahii hin goonu hin goone hin goone isuma maaliif wanni hin jenne kun haraama kun akkas kun akkas jettanii tartiiba maa irratti wanni hin jenne jinjana halaalattu jira nama jedhu jira bar kana hunda dhaga'u jira haala akkana akkanatu maaliitu jira bar ለምን ሴት ልጅ ከየት ነው የምታመጣው? Baalagummaa eessaa fuutee intalli dubraa naa himame ofii isiitii ofirratti baalayde. Dubartiin takka haala amala fixatteeti qaama isii qullaa waan argite dhiira kana bichaa jibbitee asirraa kaasoo wallaahi በጣም የተጎዳች ሴት ነች። Namni sun dhiifa manaa godha. Dubartiin haala fixattee dhiira kaan yaabbattee kaanii tartee kaan yaabbatu history ዋን ብታጠኑ የእውነት የተሰበረች ሴት ነች። Wallaahi dubartii dhugumatti keessa isii dhiiraa miidhamteedha. ስንቴ እንደተገዳች እሷ ነች የምታውቀው። Jibbitee jibbitee abdii murattee jireenya irraa abdii murattee ሳይሰማት ቀርቶ አይደለም baalagummaa ta'uu wallaaltee miti. Garuu abdii muratteetiniin waan san akka seentu. Bakka ani bade eega ani bade araddaan hin margin jetteeti shaaree fi maali ምክንያቱም ውስጡ አልቋላ meeqa isii ganee waa meeqa isii godheetiniin hamilee isii biyya dabalee bultii isii biyya dabalee waan isiin hin qabneef qabdu hunda muxuxirraa godhee abdii namaa fi rabbi irraallee murattee mulqattee gadi yaati ijoolleen dubaraa irra caalaan isaanii. Istii mee muna lulaan maal jette naan jedhe keessaan dubbisii mee nama baalagee asirraa akka fedhe godhatu kan keessaan dubbisii mee dhaqiiti bali abbaa manaa isaaniitiin ganamanii ilmee namni irratti gatee maatiin isaanii ganee namni marti ofirraa fageessee bakka seenan dhabanii achi booda hamilee muratanii maal godhan gadi bahanii baala furmaan kazzaan isinitti fakkaata malee boqonnaa sammuu isaaniitiif akkas godhan wayita dhufanii dhiira asirraa arrabsan yookiin qullaa asirraa fiigan san rabbiin itti ergee boqonnaan isaanii achi keessa jira hin tasgabba'an haga tokko. ይሄንን ራሱ የሰው ልጅ አይረዳም። Dubartiin baalagee taate innaan illaahi akkas taate biyya baqaa keessatti maalii taate waan isiin biyya baqaa keessa dabarsite isii fi rabbitu waliin beeka. Maal akka isiin dabarsaa jirtullee imimmaan isiin bohaa jirtullee isii fi rabbitu waliin beeka. Baalagummaa kanaaf sababni isaa ደግሞ ቀንደኛ dhiira mataa keessan የውሸታችሁ ውሸት ጥግ አለው እንዴ? Kana nurraa godhaa maleeti waggaa 30 booda gadi ba'a heerumaati janaazaa insha allahu obboleettii qabdaatillee wallahi insha allahu ilmee dhaltee of jalaa qabda كما تدين تدان kaboo imileen insha allah tillee ilmee of jalaa qabda ilmee durbaa rabbi sitti kennaati homaa rakkoon qabu rabbiin miir what we feel you will feel it insha allah sii galee akkaan dubartii dubartiin meeqa waan kanarratti akka iyyaa jirtu namni meeqa akka viidiyoo kana narra ergee uffannisuu jedha jiru na beeka dhaltee of jalaa qabda obboleettii manaa qabda fira adaadaa akkoo jira waan ati har'a jettee akka salphatti miidiyaa kanarraa copy link godhaa olii gadi oofanii ittiin iyyan kana hamilee haadhaa fi abbaa meeqaa akka cabxu ማስተዋል መቻል አለባችሁ። እኛ ደግሞ ሴት ልጅ ነን፣ በቃ ስስ ነን nuti. Dubartiin akka dhiiraatii miti. Kanaaf rabbiin amaanaa nu kennate. Amaanaa teenna nyaachaa balleessaa ka haadhaa fi abbaa bar yoo isiin bultii argatte yeroo ammaa bar qaraxni ijoollee biyya arabaa jirtu dachaadhaa bar. Dachaadhaa bar. Tana tana laaffisaamee shari'aa tana tana sirreessaa. Isinii galee janaazallee taanu insha Allah numarraa garama kennaa baatan janaazuma keessaa baatan isinilleen. Namni waan wayyoota jedhu janaazaa miinu janaazuma keessaa baatan. Namni haadha garaa haadhaa keessaan bahin waan hin jirreef jechuudha. Gaafa waggaa 30tti waggaa 40tti maalii taate manatti haftee jaalatteetii miti dubartiin manatti hafte. Takka dubartiin osoo hin gaafatamin yookiin immoo osoo hin kadhatamin umrii 30 geettu hin jirtu. Wabillaahi adiim ittiin kakadhaan. Ima diddeeti bareedduu taatee fokkattuu taatee qajima akka feete haa jiraattuuti. Rabbiin khalqaa ilma namaa kana maal jedha? Laqad khalaqna al-insaana fi kabad. Haala gaarii irratti Rabbiin isa uume. Ilma namaa kana kamilleen jechuun bareedaa gurraacha haa ta'u, diimaa haa ta'u, dheeraa haa ta'u, gabaabaa. Namni kamilleen nama dubartii dhala dhiira dubartii diimtuu akka waan gartee waan shayxaana argetti jibbutu jira. Amala isaatti dubartii diimtuu nama jibbutu jira. Dubartii qal'oo nama jibbu jira, kan furdoo jaalatu jira. Duuba uumamni ilma namaa kuni gargar. Dhalaan osoo hin gaafatamin, osoo hin jaalatamin waggaa 30, waggaa 25 geettee hin jirtu. Sababni isiin hin heeruminiif garuu illaa abbaa isiittu rakkina keessaa baasuuf, illaa haadha isii rakkina keessaa baasuuf, yookiin obboleeyyan isii rakkina keessaa baasuuf, yookaan immoo hundaan qabdu. Gabbachuu አይደል hundaan qabdu si galee jireenya mataa ofii hinjifachuuf malee namni bultii jibbee maalii ta'ee akka isin baantan san feministii miti nuti. We are not feminist. I'm feministii miti akka kiyyatti feministii illee hin support hin godhu. ሁሉንም ነገር እንችላለን ብዬም አላስብም። አን hin yaadu baradheera baradhee akka nama nama kamittuu baradheera digirii namni kamiyyuu fudhatu departmentii cimaadhaan fudhadhe garuu feministiin farra dubartiiti jedhee yaada haa ta'u garuu dubartii kana yeroo mara irra ejjechuu yaaduun yeroo mara gadi raggaxuun kuni nurraa haa dhaabatuuti የራሳችሁን ችግር ራሳችሁ ተቀበሉ rakkina keessan ufii keessanii ani አንድ ነገር muna waa barsiifata aadaa naannaa keenyatti naannaa hunda Oromiyaa bakka hunda keessa dhufe jechuudha. Dubartii dubartii deette yookiin immoo dubartiin takka yogguu dhalaa deette billeen yookiin miirri gammachuun isaanii guutuu hin ta'u. Waan san understand gooteerta naannaalee hedduutti wanni kun beekamaadha. Yoo isiin dubartii deette Ani amma iddoo kanatti salaamu alaikum na of kolchaati. Ani xinnoo kan natti dhagahame ijoollee waggaa 25 dubartoonni waggaa 25 yookaan 30 taatanii hin heerumne taanaan sin zanaazaadha akka waan zanaazaan mana keessa jiruuti jedhe. Hayyee mooraalii dubartoota keenyaa hammamtu cabee jira. Waan kana namoonni hammamtu dhagaamii qalbii isaaniitti nuni heerumnee irra taa'aa deenyee irra taa'aa okay. Nun gatii heerumneef yookaan immoo gatii deenyeef qobaa keenyatti gammachuu hin qabnu. Ijoollee keenya obboloota keenyatu heerumee hin jiru ta'a mana arabaa keessatti akkuma lulaan jette meeqan isaaniitu haadha akkamsiisaa jira meeqan isaaniitu abbaa abbaadhaaf jedhee haadhaaf jedhee obboloota barsiifachuuf obboloota qarraasifachuuf wayirra geenya jedhee of qabee jira. Warra kanaaf mooraalii isaaniitiif mina yoona hammamtu itti dhaga'amee qalbiin ishii cabee jira. Hammamtu mana arabaa keessa taa'ee boo'aa jira. Waan sana inni yaaduu dadhabe hareeda asirraa biqilchifatee asirra taa'ee yookaan nama guddaa ta'e jecha kana akkamittiin akka qalbiitti haasa'uu danda'e. Inni mana jecha kana naati naan jettu hammam akka na ukkube anatu beeka. Waan kana illee dhageenye garuu lulaan innaan natti himtu ምን ያህል እንደተሰማኝ እኔ የማውቀው namoota baay'ee na keessa kootti taale warra hin heerumne warra ilmoo hin qabne sanan keessa koo fideennaan kaa'u namoonni hammi kun muluun qalbiin isaanii cabe inni soo bormaatu isatti dhaga'ama durban qabu inni of jala haadhan qabu obboleettiin qabu hireen immoo kan rabbiitidha namni heerumee dahee yookaan immoo ilmoo isaa qaraasifatee tamaarsifatuu jibbu jira hin jiru waan isa qabetu qabe waan kana gadituu dhiistanii nurraa dhaabbattanii warri yeroo hundumaa dubartoota asii gadi qabuuf asii gadi jara miidhuuf yeroo hundumaa haa wantoo godhatan ituu nurraa dhaabdanii bareeda ani baay'ee tokko qalbiin koo na cabe heerumullee dahullee obboleeyyan koo meeqatu heerumaan jiru yookaan hin heerumne ta'a suni jaallatanii miti waan isaan qabetu jira waan isaan dhiisisee taa'aa jiru jira qoy haadha koo kanan xinnoo akkam siifadha qoy haadha koofan mana wayii ijaara qoy abbaa koofin akkas godha qoy waan obboleessa koon tamaarsifadhe qaraasfadhe malee duuriyyummaaf jettee heeruma hin dhiisne duuriyyummaaf jettee heerumuu hin dhiisne እና baay'ee tokko natti dhaga'ama na waa'een kanaatu nurraa dhaabbattan ni bareeda. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Galatoo Maamunaa fi Luulalleeni, wallaahi viidiyoo kana nama hedduu share narratti godha. Ani immoo viidiyoo illee namarratti bahee dalagee hin beeku. Gin viidiyoo irraa dalaguu barbaadee ture waan kana. Garuu amma immoo dhageenyaan qabxii diqishoo wayii qaba. Ustaaz Hamzaan yeroo hedduu waa'ee dubartootaa kana dubbatanii, daawaa waa'ee dubartootaa kanarraa godhanii. Kana dura viidiyoo interview inni Mubaarak Musammaa wajjin godhe dhageessanii jirtu. Dubartiin nama jaannata keessaa abbaa kennaa Aadamiin baasee jedhan. Achi ka'anii as deebi'anii waan gara Jecha sanii bakka kana, jecha san Matsaaf Quddusi jedha malee Qura'aanaa miti. Qura'aanni akkas hin jedhu. Qura'aanni akkas hin jedhu. Tafsiirri isaa faaka lachunuu waliin nyaatanii bahanii jedha malee Hawwaa'aan Aadamiin nyaachiste ideoloojiin jedhu hiikkaa Qura'aanaatii miti. Hiikkaa Qura'aanaa osoo hin ta'in hiikkaa Asirratti Lula Baayibilaatii. Ergasii deebi'ee maal jedhee gad miidiyaarra naanna'aa ture, wanti suni argitee jirta ta'a. Dhiifamaa jedhee gabbayee dhiifama gaafate irra. Siigalee waan gara ofii ga'ee ka'ee dhiifama gaafate. Ammas deebi'ee gaafa wayiis viidiyoo wayii dubartii heerumtee baatee irratti dalagan. Namni wayii ergamaa rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam fuudhee jira yaa ergamaa rabbii jedheeni. Ergamaan rabbiis nama akkam fuute jedhanii gaafatanii. Yeroo kana dubartii heerumtee baatee fuudhee jedheeni. Ergamaan rabbii nagaa fi irratti haa jiraatu. Maaliif heerumtee baate fuute, maaliif taatillee taphachiiftu, ta isillee si taphachiiftu hin fuune jedhaniini jedhe. Ergamaan rabbii waggaa 25 ta'anii nagaa fi irratti haa jiraatu. Faaxumaa ta'a, sorry, Khadijaa ta'a amata 40 fuudhan. Hadiisni biraa ka ergamaan rabbii jedhan baay'eetu jira ka ilmi namaa irraa baratuu danda'u. Maaliif hadiisa dubartii bichaa qara'an isaan yeroo kana? Ani wallaahi alhamdulillah heerumee, ilmoos qaba, abbaa warras qaba, garuu na dhukkubse. Namootni hedduu share natti godhanii viidiyoo sanillee argeen jira. Wallaahi akka malee na dhukkubse keessa koo. Kanaaf yeroo hunda interviewn inni dubartoota irratti goossu kun maalinni? Gadi baamee irraa dubbatamuu qaba. Isin warri foola gurguddaa fi dhageettii qabdanii irraa dubbadha. Wanna kana nu adabamuu qaban jarri kun. Wallaahi adabamuu qaban. Hamilee dubartoota kennaa meeqatu cabe, warra heerumanii ba'anillee rabbiin yoo nuun ta'in dirqama nurratti hin goone, heerumaatee achi keessatti gubadhaa cinqamaa dirqama nurratti hin goone, dubartii heerumtee baates jechuudha. Warra hin heeruminis immootiyyuu dirqamaa miti, hiree rabbiiti. Kana immoo yeroo ammaa dubartiin ofii hojjettee mana ijaarattee dhiira bitaa jirti, fuudhaa jirti. Maal fuudhan? Argitan achirratti viidiyoo san irratti, amma ati nama rabbiiti, na fuudhi rabbi jedhe osoo sin jedhanii akkam gootaa jedhee gaafate. Maal isii fuuna? Gadi baatee deemtee heerumtu. Xayyib mukatti heerumti? Moo dhagatti heerumti? Egaa isaan hin fuudhin. Kanaafi irraa dubbatamuu qaba. Wanni kun irraa dubbatamuu qaba. Jarri kun immoo qaxxaamuus qabanii, dubartoota kennaaf haamilee isaaniitiif qaxxaamuus qabanii, amma achiifis of eeggannoo godhuu qabanii jechuun barbaada. Galatooma. Ani yoo namni normaliin tokko ol ka'ee waa dubbate, nama ajandaa fedhuu miti irraan dubbatu. ግን የሚያናድደኝ ነገር shari'aa jala dhufanii diin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dubartiin amaana, dubartiin akkan ayaan quraanaa nuun jiru, wanni meeqa kan nu ittiin boonnu, jiraachuu kennaaf mirga namummaa kenna islaamummaa nu mirkaneessite jalatti dhufanii yogguu waan akkanaa dubbatan kana zimmaan nilim. Dammoo yoo of kabajjanii hin dhaabanne taate, namni waan biraallee gadi baasuu danda'a, beeka. Isin galee, isin salphina namaa ooftanii miti, waan biraallee gadi baasuu danda'a namni. Isin galee, akka asirraa gubbarraa miidiyaa irraa godhatan yookiin danaffaan kanaa miti. Martinuu of beeka dalagaa ofii jechuudha. So kanaafi namni wayita kabajee rabbiin sodaatee diin kana kabajaa, diin kanaaf hayaa godhee isiniin isinirraa adabatu, akkuma waan jannata keessa jirtanii yogguu waan takka takka haasoftan namni hidhatu yoo ka jiraatu taate, nama kana nurraa haa hidhatani. Ana akka kiyyaatti awwala jannata jarri kun bar nama warra jannataa nu baase jedhetti da ammoo ofii osoo hin tahin mucaan kun amma በጣም miskiin ሰው ነው. Mucaan amma waan kana jedhe kun jechuudha. Nama dubartiidhaaf halkanii guyyaa miidiyaa kanarraa boo garuu oofee itti direetiniini. Haasofsiisee ofii isaatii maggaarajaa jala seenee jechuudha. So kanaaf an waan kana shari'aan nuun hin jenne, amantiin islaamaa illee nuun hin jenne, hadiisni illee nuun hin jenne, qura'aan illee nuun hin jenne. Ka fuudhuun malee nu heerumuu dhabuu kennan dhiira billeem ta'a malee dubartii miti. Dubartii miti ka nama fuudhu. Dubartiin nama hin fuutu, gadi baatee illee hin heerumtu. Dubartiin dhiiratu dhaqee kadhateetiin hin heerumu. Inde ka dandeettu dhahi jennaan gowwaan galee jaartii dhikkiilee san ka dandeettu dhahitti jirtan malee yookiin ofii ol sodaattan malee nuti isin hin fuunu, dhiifama, sorry. Islaamummaa keessatti dubartiin nama hin fuutu. Yoo nu fuudhatti ka jiraattan taatee fi propose nu fuudhaa fakkaatti, amma tun gadi baatee haa heerumtuun nu fuudhaa fakkaatti. Akkamitti isin fuuna ree? Ni kenne harka kennaa miti, maharii maalii wanni martuu isinirra jira. Even osoo nuti isin jaalanne iyyuu isintu nu fuudha malee nuhi miti barka fuudhu. Khadija Rasuul sallallahu alaihi wasallam gaafatteenna maharii guutuudhaan, even Khadijaan haadha qabeenyaa guddoo turte. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam isii horataa ture. Saha walaalaa. So kanaaf waan gootan.